Radio Sagale Walabuma Oromia. Radio Sagale Walabuma Oromia. Akeka Sukan Saboro Mobilisa, Yoromo Walab. Send the Democracy Fakambu Davis and Nigari Abu Gurum, Degger. Akeka Sukan of Gali Sufi Soldier. Bermuduman Oromo, Dev. Iga Blafilman Oromo Ugomaja de Aman. A gift to the Saswari Gamakali can have Kakasu Charra. Pun Radio Sagale Walabuma Orme. Olma bultini sin nagaur doftotaf daggefa tot radio sagale walabuma oromia jal atamo ashama kanaga san fudef turtin kesan saganta tamsa sakalletti radio sagale walabuma oromia kamisa fulbana bulti kudanija barakumala maf diddemi tokkolin hata uf kan isan hawatu anati kiduga sati anis ana dufu jede yadda ala amina dinda waragitti balme taje sanani namagadi Wara yang jejak aja yang menutupi nak agam ini ni lah agor ada lah macam dan dini. Orang tu semua orang mesti kita jista. Kalau orang tu semua orang mau kopi sudah, ya sudah ni. Cari macam segera segera aje ni. Ikut dina wala kan kita tu bala tejra. Orang mohon diinsa orang mohon baca sah. Makar ini sejarah saya sendiri aku bawa malay orang ini kaya. Kalau mungkin beri tiba tak seni aman tak jero. Baca sih nampak sih hancur aku kisah ini. Diinsa baca orang mohon terkot sejarah saya sendiri aku kau jerangkan hari. Sagale lena manka nol duradu basan nage simne kunnin giddu gale soromia li tashaggar. Hona ginda baratti bilbilun adje chasu kanne sa oromota sadi ratti guya kale sa da gal gala manhid ati. Fudu daani lolto tokunen abiyin rawate korachun odesa gutu argannef. Gara kaab oromia konya wallo tis bilbilun haloli gala wasn oromo konya wallo da kesa jiru. Samicha umnota fint aleyi nanno amarafi lolto tokunen abiyin awas oromo. Wallo ratti de majruf kapti ilia kaka ratti ya da balla orom ticha kaburomia kunya wallo rargane ke sadu bijo sensa furane isan nage simnef gara ki boromia gulina borana tibulbilu dan bonni deirate hongen ammachun marrabisan ibun lumati lowan romo borana mro tajrufi akka wasatu hawasni rakko hamtuf satlame jiratu ratti odesa balla Orang tiada boran arah argan nikesa, dubi josen safra nisan lagi semneda. Gutun odes safi, marile orang mota sedin walin tulfane. Sagan takkan nikeset kan isniif dia tu ta. Turtin kesa namas agamai kurfike nyatun fana atauf isan hawata. Jal kabar rati gitu galis orang mali tashagger. Kuna ginda barat itu bil biluran. Aje cha sukan nesa guya kalesa gal gala orang mota sedi rati. Litashagger kuna abuna ginda barat keset rawate fi. Alam tu yeram mat awas ni orang mahu gurina syawalit ah, hona agin debarat mudah tajranet, odai sargan isinif desina, sunis musika, cium sakana bud hegala. Ala amina ginda barat itu, mana mana aje sama ni nama dari. Kuarai yang besar aja yang nutrisi nak agam ini nurah agor ada lah macam dan dene. Gua cikgu kene sah kuni bawa laki asumat kulle. Kerana jin dengarat mana lah kacik esalle hingga. Mucan tu ku sak asumat ti mana bayi jarak segar kan lagi itu belajar ini. Kerumat ti sakat tang sakat kesan ini lagi ini. Enggak dada wa bukti ma lama kian ini betalane. Bukti lama itu kan ini. Gara sentimen itu tu dia si sajira ni riveri dana kiti terara kisah tu dalam ni gatu fikir ganda berkebal lah kisah tu awalan ni milisya rumah gandar makana tu hidatar makana tu kerkan kisah tu berarti humna mau cuma makana tu. Ginda barat kes mama gala kacis ibna nusa narak kor hawa nak kejar nusa jadi devne odi fanne orang muda kisah satu re me ammo mal tu jira mucan amma aje fami kuno makan sa enyu. Makan sa kabar ya bocor segera. Ganda makin terang itu tidak lagi, musani hujung na hujung curah ini darah segar kena lagi, jaro dia tu kungguni hati lagi, ayah na wajar hari mati saat tidak lagi demi ti, tak ketemu semua hati sani, nama naga hiu sabar jodoh hati, kerakti orang ini, alih ganda barang sesuatu yang banyak tiada,
dukkana keessa jira uummanni aanaa hin dabalatti halkanni guyyaa isaa hin beeku baay'ee nama yaaddessaa ba'ee galuu hin danda'u gabaan hin jiru namni wal keessa hin deemu suuqii hin jiru inni baadiyyaa magaalaa hin dhufu inni magaalaa gad hin bu'u warra du'aa walii namni hin naqu baay'ee yaaddessaa dha fuulduratti maal akka ta'uusaa mootummaa kamitti akka himatan eenyu furmaata akka godhu kun uummata oromootiif maallee waan galeeru hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo gandaa 32 gala keessatti kunfatanii jiru. Kaayyoo barsiisa isaanii barsiifachaa jiru. Hojii hojjechaa jiru. Uummata isaanii isaa bilisaan nama wal lole araarsaa jiru. Daangaa wal dhiigan immoo sirreessaa jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhachuudhaaf ishillee kana booddee duubatti deebi'an ittiin fakkaatu. Uummanni inni isaan qabsaanii dhumaa jira jalatti namni beela haajiraa manaa bahuu hin danda'u. Manni gubachaa jira. Namni bishaan keessatti gatamaa jira. Namni du'e awaazii dhabaa jira. Fuulduratti immoo waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo mataa isaa qabanatti fakkaata. Amma gandeen gindabarat kun lafa oboon to'atee jiru gidirfamni sun irraa dhaabbatee inni qotatee inni oomishatu oomishachaa nagaadhumaan jiraachaa jira. Akka odeeffannoo qabdaniitti yoo illee walirraa bitee walirraa gurguree magaalaa dhufee magaalaatii galuun rakkoo ta'e iyyuu. Ganna baadiyyaa keessatti namni qotachaa bara haguugee horiin darabaa gashatee. Uummanni qotachaa jira tasgabbeessaa jiru daangaa daarii abbaa aseensee argochan karaa guduruu aseensee daangaa jiru jechaa sakattaanii eegaa jiru. Sirriin akkamiyoota argochamoon akka aseensee ce'anii horii uummataa hin annellee achitti kellaa dhaabanii hojii bal'aa hojjechaa jiru. Inni magaalaa keessaa immoo aseensee gadi buusuus hin danda'anii sirriin akkamiyaa kun immoo haasaa isaa furu baay'ee jalaa fashalaa'ee jira. Yeroo har'aa kanatti dhiphiitachaa jiru. Hindaaqqoo kookkee irraa gatanii mormi irraa buutee lafatti balaqqisaa jirti. Namni badiidhaaf kaate immoo nama balleessuu dandeessi waan ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo yeroo har'aa kanatti mo'icha guddaa dhuunfatee jira. Alaabaan dabaraa keessatti waan tokko wanti nama yaaddessu hin jiru. Magaalaa keessatti immoo nama fixaa jirti mana hidhaa keessaa baatee kaayyoon ishii mana hidhaa keessaa baatee nama karaa deemtu fixe malee baadiyyaa buutee waan tokkotti fuutee galuu dandeessu. Haala naannoo sanaa kan ammeessee guureedhuma ilmaan nafxanyootaa mootummaa Koloneel Abiyyi bilchaginnaa kana wajjin jirtutu ijaaramee gaagaama guddaadhaaf illee Oromoo saaxilaa jira. Oromoota ajjeefaman kanallee kan fileetikaaf waraanaaf kennu ilmaanuma nafxanyootaatii jedhu attam amma haalli ijaarsa ilmaan nafxanyootaadha kan magaalaa kaachisiif naannoo sanii kun. Sirni nafxanyootaaf ijaarsa ijaaramtee jirti mana uummataa cabsitee. Qabeenya namaa sakkatoomsa fakkeessitee saamaa jirti midhaan namaa magaajana keessaa baattee hamma godina Ambootti walii fe'aa jiru caasaa ijaarratte humna biyya bushootoon ta'een humna hattuuf humna duriyyeetu as keessatti nafxanyoonni wal filanii sirna amaaraa asirratti caasaa ishii ijaarratte saamichaaf teesse malee waan biyya bushootis miti waanuma bu'aa buuftus miti yeroo dhumaan malee waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfiidhaaf kaayyoo akeeka isaanii. Eenyumatti isin hin danda'anii eenyumtis beekuus hin danda'amu ibsaa gaanii keessaa fi jechaadha ittiin isaanii. Kanaaf ishiin as keessaa immoo sirni nafxanyootaa kun badaa jirti, harcaa jirti, qaamaa jirti, nyaattiin du'aa jirti jechaadha. Kanaaf gatiin qabdu yeroo warraa kanatti gatiin qabdu qabsoon immoo dhiigaa malee waan uumee kana uummanni Oromoo baruu qaba. Soona hin dhufu jechaadha. Uummata Oromoo bal'aadhaa fi yaa malee dhaamu eeggachuudha. Ittaasii immoo tokkoon deemuudha. Balla gahuudha. Adeemsa tokkoon harka tokkoon wal qabatanii sagalee tokkoon sirna abbaa dirree kana sirna naafxanyaa sirna milillii kana ofirraa funqashuu qabuun jedhan uummata Oromoo bal'aatiif kan hin dhaamu kanuma gabaabaati. Kan amma san dhageessifne kun gara giddu galeessa Oromiyaa Lixa Shaggar Onagin dabaratetti bilbiluudhaan ajjechaasuu kanneessaa guyyoottan lamaan kana godina Shawaa Lixaa Onagin dabarat keessatti raawwateef ajjecha akkaan amaa dhalataa godina Shawaa Lixaa Onagin dabarat irratti guyyaa lamaan kana raawwate. Akka waliigalaattis haala hawaasni Oromoo gamasii keessa jiru irratti odeessa arganne san dhageessifneedha. Kanatti mo'aansuudhaan gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloitti bilbiluudhaan saamicha hidhaaf girfama hawaasa Oromoo Walloo mudataa jiru. Lola humnootaa fi xaaliyyii Amaaraa takkaawwan mootummaa Koloneel Abiyyiif warra TPLF gidduutti gaggeeffamaa jiru. Addatti ammoo dhimma egeree Oromoof Oromiyaa takkaawu akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessaa irratti yaada Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa arganne siniif dhiyeessina itti dhiyaadha. Kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo Dawee Harawaa kana keessatti abbootii qabeenyaa Oromoo hedduu midhaaniif qabeenya illee akka saamaniidha. Kaleessa dheengadda kana kan himamu
guyya kale samo gara baate ata udoka na sirre sita umnonni motuma kolonel abi wal halelu tuhima majra sawasana wal kabate nanun sunna genya kan kamne kan ke sabare le akajran tuhima ma memory ke nyaka na ram fanna sami che set ke gefa me awasa romo retta boti kabe nya romo wallo retti sami che ke sebichi dan akasuma ajjechani goznale oromya bakota gara gara ke setti wogga sadana kana ma darban kana ke sta Roma gara gara ti ni mature addatti amma gaf buya tengattati Baguya kepata yetu da godina wallo ana dawe magala bora ke satti isini warra shane dan deggu sukin ke sani warra shane tu isini da bukurata isani fi me shati he sutti jetan jetu dani namota la mera adati kabenya suka sani but magoto tin samani akasma abba kabenya toko ka matasani aga matle adaba fatumba doka sadaba kuni karshi kalpuma dipalama era samani ra prataninya turu ka waram besuma romo tigeta jista gara waram besuma romo ko pesura ye tudani samichi ni pagara gara ateni igodina wollo kana ke satti baballa tejra akasma mo guyale ngada dawe bora ke satti wan hamto fi sukane sa sukake hanai bakuma kana dawe bora kana tiga pogga tokko akabati yero ma kachin kana guyya tokotti adu safa managarna digdami torba kana tuguba tetwe egasma guyu ma guyu manana mota hedungu baccha tre gafa ja fatata amma darbe kana alle manota hedungu bali jirani isin mise sota waram besuma romo de gartani da akasma jolle ke santu waram besuma romo ke sajira je tudani devichapi ita garagaratu agge samade ejetula orun waram shesota warana tida balamanille akain kotamne pi manishanille gubamu tutre amma mo shakir rakake jabina ma waram be summa oromo godina kana ke sat jaba chatu peni magala bora ti waram be summa oromo yerosiku abadiyale ke sabut matti to ate aga ma urane salama bakajaram tutti waram be summa oromo ti to atam teje sabut ma gotutti gafkana ol dawe bora tille ol gara magala gudditi tibo de manje turani sodda fi e kamur rankan ke ummata sapporto tarati ba e mi pa dadda da ke so tugra je tu kori kana na so jero ba dinu makenya kana ke satti gafa buya ke tata gara gara ra nano sati la mara gara kare nano haga nano sati apriti sati la ma tu ka satti de ma tu re inisi bakka komba cha je de be kamu ka godina adda sabaromo sontane ka gara nanno amara rakama ni achke satti hum naraya sabiya kaanti buddha tu bakasana ture kaanti sana ke satti garu ka satti jar ka be lu ka satti sati la ma de mu ke satti ogano ta warane cha kan tulani he tunille akka gaga maniran agame e ga tu ka satti kuni erga jar ka be sati la ma kana ke satti adaba tu male sani asille lolli kol dorin akuma e tu fatti ja sani duratille yero he dura ko shakki fi walitti mu fannan girtu sari ta ka tulle ode fanno ga kabna ega sanuma wa ka batte ga guya kale sa je tun guya ro bi je tu da ganama ralle mise soni rayat sabiya kan pi sana ke satuan ega kan pi sana ra ba fatani gara ganda ro tu sani ti garu ba ke ro badani warren ette dakaba me fi warren magala ke so so ni se ne kaba mani rebi cha hama dan reba mani che dakpa mani ki morati de dakpa mani ega namon ni hetu namo mori makesa osmatin damma kami ka baka tani karani de ni kirani yetu kuni ga bo matti morani nanno sanaju suni ka kombal che kesa ar kamu suni morara ya tabiya suni Gutmatti akadi betero fi akwal barbade sani jira akasmatti makaru ma fi wal istorani akmaka satti humna wal ukatani ka pani jirani erga sani achi kesa kamni brasen undando kamni warana achi kesa mo albo undando ukatle da pate jira mare za ka jira wanti be kamu hinjiru de tuaka bu ya ba bu ya ka na te tura ega rakole rakasi kuni bakuma garagara godinu makenya kana kesatti enyan ka arga jiru kuni bakota garagara oromya godrale ka tesalle jiratu mala ega godre kenya kana kesatti garu wadden giddu wara mise sota raya tabidya giddu tikka samaju bak garagara ti garabare tille karma chujira ka binoni
ummata jala midan gargarsa gabbar darbe homa wani sati warami da manefe gargarsa malakati ti gargarsa midani gara gargarsa warra ganyata warra dina tingo da musana hatura kanke kabnon gitu sanati wal tapi utara ba udani mishon ba gargara ti walati ka mane churan ka bnota gitu sababa wal tabe homa mefi yero ti pachani fa gara jiran tujira masale duba kha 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 ti butcha shariat ti dana ba te ganda shariat ti ta ba he tre amma go mati ti gate jira gari mse so ni badani gari na mokso so bani khokala tala man her ga hai ke ti ge sani sa puten ta bam si pa me go ta go mati mora suni ye ti gate sani asle pan ba te ganda rastara chapata jara me de kamura te khumne milishota walat ka ba me ba khata ko ti ummata darara te ummata dir ka maraka nyate shani gorani ka der kishi shani ba kasane te u kam ba mani ka ba mani kurani sababa wa tabe gitu shani ti u mamme gar gar pachani ju ne tu ka sa mitta kana ero amma kana ana da we bora rat ka kese ogganu ma amma sha ka ma warasa mitta kana ka abba ga da jede ofwamu ogganu ka abba ga da ka badina te ju ishan du fama warra badina te ju fame ka amne mo ba kana rat ba be ka ma kana fulla tu mishota ay tu mishota ay bichito ta ana warakatu wale kinjae ba atani je maneti homna namar de chishani pa prachu tuja dawe bora kana ratte mishota ay ka binota ana ra ka jaga ka ganda tujran ka je sama abba gada ka godini chati ka je sama chati ka dir kan chara wate ammo ba mo ta ma sinjeru kana mishota ganda ti ti kabine ana kabine ganda dabase warakana ayatu ana baate ratle wata kaswa fakata mana ummata jitsu nijra mana ummata sala ummanni kuni dakkamulto tawarra shurjiti jirate ti garotane kamana arabali kani ti mana baate rat makala ke satta tanina hatta tanijaratan mana sira nala ti jitu gani sala oso sira nala tawsi oso umna namate suta di gamun jiru konkolatar ma tibu ani ta di gusu jira da kunish kagat ke tane mishota ti kabnota ana ti kabnota ganda ta balate ti ye samicha ba kana tu ba ba majra ka man ka kana ka ke sajo kama ajaja warra godina ti ni mishota ti bichito ta ganda kabnota ganda kabnota ana ti ye chu ka kombar chara ti mo kam ne mora gud ta kana ke sati wal hale le ko ni ra ya ta bi ya ti ti ero amma kana nanwa kana ti ka pile gara gara kani gota mane jiran makar maraiya tabiya tini makaraiya tabiya jaruni waya yoka uniformi raiya tabiya ustamu kishan garu milisho tati umna adatu le tijira akasuma ammo kamli makalaka ka warra tipian lesura danda mate tipi mado ntule mado kayani ka nando kanati arkamalinde osmajatari garu amma kakakanati kaantipuni makar maraiya tabiya tini kanjuru garu mbo kakesajuru milishati warra humna adda kana to waya makana ustame te yetuda amma ga kan wal alele leni kallati da rayat sabiyatun tain gare duma nanno amara sani ta usatan hubada makeup ti ken hijo kabrotan motar kan fadda innis mal yenya kana omniti plf rubutame of bode de vera wanjida ta ko karamotu makolin abiyini dubbatama atawti guyala man kan omniti plf bakko duwan kabate jiru nanno amara ke sayu dibate gara gidduutti deemaa jiraatuutu himama. Ati gaawullaa san jirta waan kan irraa nu himta. Ammoo kabiraan qabxiin hijoon tokko yeroo qabsoon Oromoo kun jabaattee gara fiinxaatti deemtu waan adda addaatu mooraanuma qabsoo bilisummaa Oromoof hawaasa Oromoo akkasumas hayyoota Oromoo jedhaman kana keessaa dhalatee hawaasni Oromoo galma qabsoo bilisummaa isaa akka inni wallaalu taasifamuudhaan gufannaan garaagaraallee deddeebi'ee humama. Kanarrattillee waan jettu nuun jetta. Waraanni warra TPLF kuni dhiibee dhufee godina walloo kana keessa bakka warra baabboo bu'aa bakka jedhamurallee akka bee ture jechuudha. Kallattii tokko ammoo jaalli akka cifraatti fuullee ture bakkoota garaagaraatti fuullee of duuba sochii gara boodaa jedhamu sana gaggeesse erga sochii gara boodaa kallattii hundee tureerraani godheeni sochiin gara boodaa sun godhuun isaatis humni warra eessa qaamni humni jabaan waan itti bu'aa turee fi tana kan deeffachuudhaaf jedha odeessi bakka sanarra bahu kanaaf duuba deebi'anii kan turanillee amma ammoo haleellaa isaanii deebi'aniituma asuma gaggeessaati jiru gara naannoo Gondaritti dhihaatanillee kaleessa akka jiran kiloomeetira 40 akka fageenya sanirraa akka jiranillee guyyaa kaleessaatti odeessa kallattii sanii arganne
akasuma mo godina ke nyakana ke satille durani bae ase ibajirti warre raya tabiya jaramete mission ni pe tumya dano amara ga jerma bakachu ti jerma sokko te ni narati humu mesani durati tirabatan argacha hinjani warre suni akare pelolati payedamo akasuma mo meshale gurgudda kuta warana ka ite payedamo dando namuma murasa tokkotu itti fayyadame fa mootummaa kana daaraa kutte eessa butte dhabamsiisaa jira isaan kun dhiyaachaa jiran. Ajjeefne waa'ee galmaa qabsoo bilisummaa Oromoo isa jedhu galme qabsoo bilisummaa Oromoo egaa gaafa jalqaba ka'u gabrummaa jibbilee ni koloneeffatame Oromiyaatu koloneeffatame waan ta'eef kolonii jalaa ba'uudhaaf ammoo afaan qabuutiin qindaa'ee gidduu gidduudhaan illee qabsoo kana nagaa jedhame fa Oromoo marsaalee garaagaraa yoo sobamullee yeroo har'aa kana isa irraa xumura. Qabsoo waraan bilisummaa Oromootiin hoogganamu qabsoo Oromoo goola basaarra ga'ee jira. Yeroo har'aa kanatti osoo qabsoon keenya bifa kanarra jiru hinaaftonni qabsoo bilisummaa Oromoo yookaan immoo dirma qabsoo keessaa warreen jedhaman sun yeroo garaagaraatti afaan faajjessuu fi uummata kana sossobuutu jira. Egaa yeroo ammaa kanatti uummanni kallattiidhaan ka fakkeenya godhachuu qabu qabsoo bilisummaa sabootaa yoo laalle akka qabsoo uummata Aljeeriyaatiin yoo fakkeenya fudhanne uummanni Aljeeriyaa gaafa waggaa 1132 bilisooman waggaa 1132 bilisoomuun duratti gaafa waggaa 1129 gahan haga hayyuu dureen isaanii illee gaafa itti galee warri hafa wal qindeessee qabsoo isaa itti fiixaan baasetu ture jechuudha. Sana fakkeenya godhachuu qaba amalli qabsoo. Jajallaa fi daddabaa akkasuma kalma daddabsu ta'uu hubannee gantoonnillee akkuma kaleessa marsaalee garaagaraa danaa bahan har'allee akkuma gantuun akka jirutti boorullee jiraachuu akka malutti fudhannee kana beekneeti qaamni fedhayyuu haaganuu kallattiidhaan akeekaa fi galma keenya yaadanneeti maal gochuu qabnaa maachuu baasaa isa jedhamu giddu gala godhannee deemuutu dirqama uummanni Oromoo kaalaatiska keessattis ammoo. Warra gantootaa fi warra sababa garaagaraatiin qabsoo kana keessaa gananii ta'e jiranitti ammoo warraan bilisummaa Oromoo kana keessatti ololuudhaaf deeman akkasuma ammoo afaan fajjessuudhaaf keessattuu warri miidiyaa garaagaraatti fayyadamuudhaan warreen abbootii miidiyaa ta'an yeroo garaagaraatti kaleessallee gaafa bara 2018 irraa jijjiirama kanarraa namoota akka lammaatii fi warreen akka dooktar. Midhaaksaa fa'aa jedhaman kunniin gaafa sana bahuwaan maqanii fi qabsoo keenya uummata kana sossobanii hallayyaatti gatanii sababa waraan bilisummaa Oromootiif oollee har'a qaqqabanne fi qabsoo keenya sadarkaa har'aa kana qaqqabatte kana as deebi'an immoo yeroo miidiyaaleen garaagaraa warreen makaleessa boollatti nu galche sana akka waan isaan har'a hojii isaanii irraa baratanitti isaan jala akka deemnuu fi isaan jala akka uummanni akka deemuu fi isaan as baasanii fa'aa wayii irratti qindeessu. Abdii isaanirratti gatuutu jiraa jechuudha. Kana ammoo uummanni Oromoo bareechee ka beeku qabu abdiin isaa kaayyoo isaati. Kaayyoo sana ammoo gamaan gahu tokkoon tokkoon mataa ofii gaafatamummaan akka nurra jiru beeknee dirqama keenyaaf gaafatamummaa keenya maal baachuu akka qabnu beekuudhaan alatti qaamuma kaleessa fuudheetii hallayyaatti nu galchisan. Akkasuma qaamuma fedhallee haa ta'u abdii kan irratti gatuu qabnu kaayyoo irratti malee nam dhuunfaa irratti ta'uu hin qabu. Warreen immoo warreen kana as baasanii fa'aa uummata afaan faajjessuudhaaf shaakala godhan. Qabsoo kana gufachiisuuf hin danda'anii akkuma seenaa isaanii xureessanii osoo gabaabaatti irraa dhaabbatanii fi uummata kana faajjessuudhaaf shaakaluu baatanii jedha. Kan ammas hin dhageessifne kun gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walalootti bilbiluudhaan qabxiilee akka akka irratti yaada ijaaraaf gadi fagoo Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walaloo irraa arganne san dhageessifnedha. Maa'ii irratti ammoo gara kibba Oromiyaa godina Booranaatti bilbiluudhaan hongeen dheeratuun wal qabatee miidhama. Nama horii Booranaa mudataa jiru irratti odeessa Oromticha Booranaa irraa argan isiniif dhiyeessina. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa ammas turtiin keessan agamaa kurfii keenyaatti nu faana haa ta'uun afeerraa keenya. Gara kibba Oromiyaa kana keessatti hawaasni Oromoo horsiifatee bulaan sababa hongeetiin akka malee miidhamaa jira loowwan illee irraa obba'aa jiru jedhu gama mootummaa biyya Bushe jedhuun waan tokko waan hawaasa godhamaa jiru marri dhiyeeffamaa jiru bisaan illee hin jiru jedhama. Maal keessa jirtanii? Wanni ishee jiram hin jiru hawaasni akka malee bonaan daraarama jira gama mootummaa immoo hoofamaatiin jiru mootummaan hordofaa qabaa jiru gara kibba Oromiyaa Boorana kanatti. Eessa lafa akkamii faatti lafti hongeen kun ammaatti oon akkamiiti? Lafa akka marmaroo hooqee fa'aa ispeeshaalii uummanni baay'ee bonaan daraarama jira. Egaa baatii afurii shanan darban keessallee yeroo akkasitti uummatti dhumaa jiru sanii isaanii uummanni quufa qabayyuu jechaa turanii ammoo maal jechaa jiran moo dhufanii dhumoo isin hin gaafatani?
lakonni umat gafatan jiru mata wani waran junta kana fi dara jiru anta e fi wani umat gafatan jirtu manni baye bonan darara bajira gamo sumati promo tokon jiru manni akmale bonde jaba ke jira amma sanu yero lo wan bonan o bajru tiro umata yu konkon arka kabdu kanatti warri lenjiga cena sirna saniniti umata darara jiru lenji kenna jiru jetta tigam sanittamma yero amma kana e waqati tigran chofetro anga malle wali abati umanni borani shada kawami ada khisat shada jarole matamu hatte fi awan wa khadalte ada sir wanne tujir male gar warana khanati nergam tuito e duga ihani mo awani jaboti tenna sporti mani mani dani ti wana kana hana ganani darara jira wanta e fi amalle bona wa kabate umanna kejaba jirayu barana gar kimboromia borani shwe shali marmaro hobo kitachu amma kana andura wana kenni jofa tu jira da blengara garallin sila awa sawr sifate bula kana nu madirma tuturani yero onge nakas jabatu gamsunino wanjiru jira mo motumma to lankise jiru wana kahin jiru amma kana akaduran turetti iruguma enniyo manni motumma ne dunu mata gargara ture gambishani tintai gama ori marro bisan wana dunu ma de gara ture amme mo wana kahin jiru manni baye banandara ramajira egasla amma romo karhad da dati nudibe numa to olirka ka ba gamto ko garale injiga cena sirna dani golino boranati akasuma lito romia ki alle dom rasa ba romia ti wan kun jajjabdu gidugale so romia ti le umnani jolle mana barum sati olika banitu le injif gurajran jedu rakon romo sif acci hin qabdu amma ka onge kan alle ni kawale inji kan alle akoli gala tarakko romo foromia ka qabdu kanati furmata godu falli mali jetta jalqabarratti akka waz dormo ka ke saf ka lalle awasa romo da honge midamajru kanaf dirmatuf damsa yo qabatte e damsi an kabu sila romo mo ne tini sirno takana khani fira qabacha uma ti sammo akto kumani sirno takana khani fira khate mo tuma cha sa wonne dum barbada kam kan ni mo sila kuma ti sen wonno edu al mo tuma kun tin de ma jiru ratti na sa ga ko barbada suno ma ka ram se yoni gran jiru so chi waram bil sum baro mo gamo ke sanillen akama katenu ka tafakenya gara gujili taf gujiba akamale so chinja jabdu borana kesa siddo tokko tokko bon dum fatia wasal len bar sisa jira tutu kana karara len nu himi wanjira e sina umanni wago bai nan jere so ra tere beta warani bilisa ma oro malu ma luje kesa len bedu fatia jira borana le dara ke bahanani nan no gumen dal lokana akasuma se nan no gam mo yele kana len kula dudum fatia jira jira warakshe kuno so kan wan tu fe umanni oro mo bilisa mu danda ge ya haye empire ethiopia kun amma duruma duriti oro mon jalle temin kan kesa ku fe me shale warana hamaya da mototor tiara argatani ti oromo capsani daf satani iranan empire qara jaram teela mallen oromo foromianya chaadum asgese sani fuful drayu oromo empire kana kesa jiratu ni danda wan orri abasha oromo tolchani fi e gren oromo foromia attammo oromo slabiyu masi oromia ko batti jaratu oromo ba sajet meti oromon bisa oromo dekesa magari jarate tindraku baba male warani kaira kirnu duri tibeta sene amanta jiru baka sirna basha khan sirra hukke tini bisa deke oromia tokoti jarate tindraku ka jiranga mhiyan kan mai sartsan age simne ode sagu torom ticha ki boromia gurina borana argani san age simne akoli galat saganta ke guya arratin gidugale soromia li tashaggar ona inde baratitti bilbilun waan odi fannisan dage simnef gara kibbo oromia gurina borana tis bilbilun midam hawas oromo borana mudata jirurat ode saguto argane simbrangenye dabalate gara giddugale soromia li tashaggar hona ginde baratitti bilbilun hala awas oromo gamasi ke sajiruratti ode saballa abba oromti chata korra argan isnif de sa arman baner isan dage fatton kenyastur tikata la matinu fana gabatani forabula sanin jecha Angasagantake nyirobron wulide binutti humanna